ربي يا معيني. الله يا برهان يا خالق الكون، أرجوك ترى نبلغت ديني، لك الحمد فارون كنت يا رحماني. بسم الله جنة سن مرادتي، أمر دين في دنيا مرو ما يسيتي، يا إسان جلقبا نمت مجويتي، نما لافتي كان gargaarsa rabbiitiin isaa ol tahisan arshiin gubbarratti ol tahiinsa maluu zaata isaa guddootiin walin nuuf kaleessa kan fagoo dhihooti, yaada kenna guutuu bakkuma tokkotti. Alhamdulillaahi, faaruun keeti mooti, siin gargaarsifannaa hamlee waa maraati kan nama taasisu suma dandayaani. لك الحمد فارون كيت يا رحماني. Dandayaa waa maraa rahmata qabeessi rabbii guddaa malee hin jiru dureessi, jiruu gaarii jetteen tan diinnu jireessi, hojii jaalala kee qabu nu mijjeessi, galaa guyyaa boruu taqwaan nu korbeessi, mee nu gammachiisi مع المؤمنين. لك الحمد مولى ربي يا معيني. Keenya caalaa akhiraa taasisee, hojii ittiin tolan har'a nu laaffisee, jiruu imaanaatiin umrii nu dheereysee, homa homaa nafsee tennan fajaajasin, rahmata keetirraa zambii nun fageessin, tawba dhabneetiniin kufrii nun ajjeesin, fokkinnaa afgayaadha kufriidhaan du'uuni. لك الحمد فارون كيت يا رحماني. الحمد لله badhaasa rabbiiti fileen warjuume amantii haqaati, نور في الدارين qur'aan isaati kan ittiin nu dhufe, faarfamaa namaati Muhammad alhaadi caalaan biyooti, صاحب الشفاعة يوم القيامة, guyyaa dhaabbii jabaa fuuldura moolaati haabuu saanitti nagayaaf rahmanni. لك الحمد مولى ربي يا معيني. Gara ergaa keenya yoo isin ceesifne, arras waa muraasa kunoo isiniif finne, wanta hunda keenyaaf dawaa ta'u jenne, bu'uura gammachuu sabataan dhiyaanne, yoo aqlii qur'aanaan faayamte qabaanne, sabaanni waan jabaa tahuu yoo hubanne, khayri har'aa boruu hundumaa arganne, gadi dhaabachuudha rabbi tamannaani. لك الحمد فارون كيت يا رحماني. Istiqaamaa jechuun qalbiin gad dhaabachuu, haada rabbii guddaa kan jenne qabachuu, waan qalbii yaade san qaamaan itti hojjechuu, halkanii fi guyyaa irratti jiraachuu, Haaliqa dandayaa of gargaarsifachuu, haala kanaan dhufaa milkiin biyya lachuu. Murannoo gaafata, jabaadhaa إخواني. لك الحمد مولى ربي يا معيني. Warri kalee diiniin kun isaanii galee, taariikhni isaanii akka gaarii tole, amanuu qofa ammoo sila maaliif tole jenne yoo ilaalle, waatu isaanii galee naman baaftu jechuun hulaa rabbii malee, haqiiqaa imaanaa mi'aa dandamnaanii. لك الحمد faaruun keeti yaa rahmaanii. Sabaata hubachuuf fakkeenya fudhannaa, galmee seenaa keessa waliin tarkaanfannaa, yoo dhageenye gurra waa irraa barannaa, dawaa qaamaaf qalbii achirraa fudhannaa, yeroo saamachuudhaaf tuynee dabarfannaa. Muraasa laallu taarika isaanii, lakal hamdu mawlaa rabbi amini. Allahu yaa burhaan yaa kaaliqal kawni, arjooma keetirraa nu badhaafte diini, lakal hamdu mawlaa rabbi amini. الله يا برهان يا خالق الكون، أرجوك ترى نبلغت ديني، لك الحمد فارون كنت يا رحماني. Warroonni taarikhni bareechee dubbatu, kan hundi namaatu waa irraa baratu, kanneen lubbuu caala diin islaam filatu hedduudha wallaahi. Kan diini jaalatu galmaaheetiin jira, dhaloonni hin dagatu. Hojii isaanii hunda rabbirraa haa jaalatu, fakkeenya nuu tahu hundumti isaanii. لك الحمد مولى ربي يا رحماني. Istiqaamaatunaan bilaaltu mul'ata, seenaan nama kanaa karaa nama nyaata. Lammiyyummaan isaatis Itoophiyaanota, sifaaf dhiigni isaatis anaaf si fakkaata. Kola galtummaadhaan achitti hojjeta, yeroo san keessa diin islaam fudhata. Umayyaan dhaga'ee dallani akkaanii, lakal hamdu mawlaa rabbi amini.